Bani Aadam aakira keessa Rabbi haa bareechu. Hin ga'ure. Gurba koofiyaan natti dirte kun eenyuun maqaa kee hin agarre. Makiinan iyyarra na baate warra giiftii naa kennullee addaan wallaale. Warri Minisootaa Oromoo koo jirta. Rabbi sin haa milkeessu. Kunoo Rabbi mee ilaala mee. Ameerikarraa na daawwatan, Kanaadaarraa na daawwatan, Awustiraaliyaarraa biyya gurguddatterraa na daawwatan. Aboo jaannata keessatti Rabbi isin haa qubsiisu. Qubsumni keessan jannata haa ta'u. Diyaasbooraa keenya akkuma Rabbiin addunyaa irratti biyya biyya caaltu filatee alam xigge Awustiraaliyaa fi Kanaadaa fi Ameerikaa isin qubsiise akiratti illee Rabbiin jannata isin haa qubsiisu obbo. Akirri keessan haa bareedu. Akirri keessan haa bareedu. Rabbiin waan jaalattanii fi waan nyaattan isin hin dhabsiisin. Maal silaa isinuu biyya faranjii jirtanii wanni nyaatan hin dhabamu. Silaa biyya faranjii maaliif fuudiin jira jedhanii yoo dalagallee dhiisan. Free food. Ingiliffi kana dhibe. Biyya faranjii silaa wanni nyaataniif wanni yaabbatan hin dhabamu jedhanii free food jira yoo dalagallee dhiisan. Rabbi sin haa milkeessu. Rabbi sin haa milkeessu. Aboo Rabbi free food isin eeggachiisin isinuyyuu warra free food kennu Rabbi sin haa godhu. Rabbi Rabbi danda'aadha. Rabbi danda'aadha ama. Maal free food eeggattan Rabbi sin haa milkeessu. Tokko tokko warra amma giiftii naa kennee kana maali kun jirra. Allo, selam aleyküm bro. Allo, selam aleyküm. Where from? Waalaikum salaam. Where from bro? Habibi du'aa irra jira nu lakkafin Oromoon giiftii akka turu kana keessa fiiga doolaarri mana kana keessa fiigaa ምንድን ነው እሱ where are you from ምናምን maal godha maal sirraa godha amma leenca kennaa yoo jenne amma leenca gadhiisani taphadhu hin taphadhu. An nama saba kana waggaa 27 baradhe geemii taphadheetuma iman funaannadhu. Abaaboo yoo barbaade, leenca yoo barbaade, makiina diimtuu yoo barbaade atti kennitan malee ani caawwata. Oromoo miliyoona 70 na duuba jira. Wannummaan an na rakkisee geemii taphadhee qaxxaameetiin kiraa manaa kafaldhuuf maaltu jira? ምንድን ነው? ምን ችግር አለ? እኔ እኮ ነው amma amma doolaara 50 bakka kun Oromoon naa kenneera bakka hin gaha. Alhamdulillah. Alhamdulillah wallah alhamdulillah. Ummata ummata arjaa ummata na jaalatu qaba. Rabbi naa laaffise akka ijoollee du'aayii godhi jedhaa jira kun qeerroo power. Miskiinni waan kennu hin qabu asuma jala taa'ee rabbi si haa milkeessu atillee osoo qabaatte akkuma warra haftaamii kana kennita. Amma ka tooppirra jiru kanaa du'aayii godha qaa. Haga abbaan makiinaa deebi'u. Carraan ka tooppirra jiru kanaati. Leencoo follow naa godhaa. Leencoon kuma haa galu. Please dhiyoon kanallee follow naa godhaa. Amma du'aayii isinii godha. Namni 712 kun hundi keessan leencoo follow godhaa ka tokkoffarra jiru kun. Makiinaa diimtuu akkanaa kennu yoo barbaadan follow godhaa waan jedhu tarreetti du'aayii isinii godha. Dafa. Dafa follow godhaa leencoo kuma galcha. Makiinaa diimtuu naa kennaa follow godhaa isinitti himeera kuno. Waan jedhu tarreetti ayyoo naa kennu jedhallee namni naa kennu dhabamu isin hundi keessan follow godhaa leencoo tokkoffarra kan jiru kana. Dafa leencoo follow godhaa. Haftaamii haftaamii nuti yoo inni hababaa kennu beeyna bar. Haftaam ሰው ማለት ነው. Hundi keessan leencoo leencoo follow godha tole jedhaa jirtan abbo. Rabbi sinaa milkeessu warra leencoo follow godha. Tokkoo tokkoo warra amma sagalee kiyya kana dhaga'ee mucaa tooppirra jiru follow godhe yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi ani hin beeku godhaniif hin goone ani hin beeku situ beeka. Yaa Rabbi ijoollee amma leencoo sa'aa kana follow goote yaa Rabbi naa milkeessi. Yaa Rabbi naa milkeessi. Gaqqabeen laalan mootuu sobaan aamin hin jedhina yoo follow godhin. Haraama wallahi sobaan aamin hin jedhina. Ani warra leencoo follow godhe qofa maasha Allah. Nama 186 follow godhe. Namni 186 amma leencoo follow godhe yaa Rabbi naa milkeessi. Rabbii kiyya hoo ani hin beeku isaantu isii fi jaratu wal beeka an quban qabu yaa Rabbi leencoo naa milkeessi. Leencoo ati makiina diimtuu qopheessi uummanni sitti duula yoo doktora makiinaan kenne. Kuma si galchaa dafii qopheessi makiinaa diimtuu. Kuma saafii gizee ta'e. 100 gizee ta'e makiinaa akka mucaan Awustiraaliyaa irraa mana keessa ari'ee kana qopheessite. Yaa Rabbi badaa mucaa. Eban. እናንተ nama 600 namaan baaftan ka. Kasarsuu kutattanii leencoo. Leencoo follow godhaa hundi keessa. Tokkoo tokkoo warra amma leencoo follow godhe ijoollee miskiinneen giiftii kennuu hin dandeenye ta akka anaa tanniin ta gubbaa kanarraa doktora kenna makiinan diimtuu naa kennamu jetteetiin leencoo follow godhaa jirtu yaa Rabbi naa milkeessi. Rabbii kiyya hin qabdaa hin dandeetta ati. Dhiiraa dubartii as jala teetteetiin ajaja kiyya fudhatte. Leencoo follow godhaa jirtu, yaa Rabbi naa milkeessi, yaa Rabbi milkeessi, yaa Rabbi. Warra jala kana taa'ee copy link godhaa jiru, aamiin jedhaa jiru, yaa Rabbi ati, yaa Rabbi naa milkeessi. Yaadaa muraada isaanii situ beeka. Yoo na kahaati jira dhukkubsattu jira, ka abbaan jira dhukkubsatu jira, ka ilmi jira dhukkubsatu jira, ka obboleessi jira dhukkubsatu jira, ka mata ofiitti fuu osoo fayyaan qabne osoo dhukkubsatu as jala taa'ee aamiin jedhaa jiru jira. Yaa Rabbi ati yaadaa muraada isaanii guuti, yaa Rabbi ati fayyisi, yaa Rabbi. Yoo na ka hidhaa mana hidhaa taa'ee as jala jiru jira, akka carraa namni daataa guuteef, yaa Rabbi ati rakkoo inni keessa jiru, rakkata amma rakkoo keessa jiru, yaa Rabbi ati rakkoo keessaa baasi. Ka haajaan itti jirtu, yaa Rabbi haajaa isaa baasi. Kaayixi isaa jalaa badde, yaa Rabbi ati haajaa haqa isaa galchiif. Meeqan geettarree? Nama 345 inni hafe, 345 hafe. Tuqaa kuma guutaa. Jabaadha, jabaadha. Waan urataa irratti yaani leencoo follow godhaa. Kun gubbaa kanarra jira. Dafa waan nyinaa ka bannaa taachuu godha jennaan godha. Nama 330 nu hafe. Bannaa taachuu 340 hafe. Leencoo follow godhaa, hundi keessa, hundi keessa. Leencoo kun tokkoffarra jiru. Ummu Bilaalitti dura tokkoffarra jira. Kun tokkoffara, top top top. Nama imaana qabu fakkaata, maashaallah. Areeda qaba. Ana areen yoomuma naa baya jedha bara. Asli anaa follow godhu. Kunooti tokkoffara. Nama 300 saafinnoo hafe. Jabaadha, 300 qofaaf. Ummu Bilaal, Ummu Bilaal follow meeqa qabdi? Ummu Bilaal nama 6000 naa galchaame. Ummu Bilaal illee follow godhaa. Follow jette. Kun Ummu Bilaal follow natti deeffatte. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, ummata nan saalfachiisina. Ummu Bilaaliif leenca follow godhaa. Kun follow naan jette. Rabbi siyaa milkeessu. Ummu Bilaalii kiyya qalabatii natti dirte. Wallaahi atillee wal galchi. Keeppii keeppii dha'ee keeppii kennaa. Warri jaarsa qabdan, warri jaarsa qabdan, shamarran jaarsa qabdan, waan akka onnee, waan akka wanno qalaba wanni kanneen hin kennina. Singleiin qofti yoo kennitellee rakkoo qabu. Keeppii kennaa warri jaarsa qabdan, akkasitti addaan isin beeka. Ishii Ummu Bilaalitti ya Rabbi si haa milkeessu. Ummu Bilaaliin, maashaallah. Ummu Bilaaliin 6000 naa galcha, dafa. Ummu Bilaaliin follow godha hundi keessan. Ummu Bilaalii fi Leencoo. Ummu Bilaalii fi Leencoo follow naa godha. Rabbi haajaa teessan haa baasu. Rabbi haajaa teessan haa baasu. Ummu Bilaali, Ummu Bilaalii fi Leencoo. Allah King Kamaal Abdullah, artistii keenya jaalatamaaf kabajamaa. Eessaa dhufan? Artistii keenya jaalatamaaf kabajamaa. Leencoon kunooti. Leencoo tokkoffar, lammaffaa Ummu Bilaal, tokkoffa Habiibti. Ummu Bilaaliin dafa hundi keessan, hundi keessan. Artistiin keenyallee koofiyaa naa kenne. Riskiidhuma hin qabne Rabbi itti haa kennu. Albuma wayii gadhiisuu fedha badamaa, koofiyaa naa kenne. Albuma wayii gadhiisuu fedha kamu. Leencoo meeqan geettan? Sila isinuu onnee qabaattanii kumaan nan galchisanii eessan? Nama 300 hafe, nama 200, 294 hafe. Maaluma abbaa kiyyattaa, subhaanallah. Mee bannaa taachuu leencoo kuma naa galchaa. Umu Bilaaliin 6000 galchaa, dafaa ka. Tasfaa nan kutachiisinaa, please. Tasfaa nan kutachiisinaa. Dafaa ka. Sartee bilaa jedhaa jira amma leencoon. Kuma guunnan hin shakkinaa. Don't shakku kuma guunnan. Commentii tokko na jala tare. Commentii miira keessa nama galchuu itti na jala tare. Jillimii bareeda durba sagaleen na duude. Amaariff maqaa baafattee natti ergatu. Qoyaa xiqqoo relax goona, sagalee na duude. Leencoo fi Mubilaaliin follow naa godha hundi keessan, guys, hundi keessan. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. ሰላም ነው። አለሁ፣ እንዴት ነሽ? አለሁልህ። ከየት ነው? ከዚሁ። ከየት ነው ብሎ ነገር አለ እንደ? ማለት እንታወቅ ብዬ ነው። ማለት ከዚሁ ነው፣ ከዚች ከምድር። እንዴት ነህ? ሰላም ነው? አለሁ አለሁ። የት ሀገር ነው የምትኖሪ? እኔ አርጌሳ። Fayyee koo mangistii laa ilaa እናንተ osoo ana maarsitti gandaa wajjin haasa'u fayyeen diroonii natti gadhiifte mataa keessa dhoofte na kuffifte. TikTok Universal immoo TikTok University jedhamte. Oh my God. Maaluma abbaa kiyyaa ta'a afaan uummata fiqirii kana. Yaa Rabbii kiyyaa, an galata uummata kanaa deebisuu hin danda'u, waan uummata kanaa ati dubbadhu wallahi. An idaan keessan koo galanni uummata kanaa koo galata haadhanatti ta'e bar. Isa dhugaa Rabbii galata haadhanatti ta'e bar galanni keessan. የት አባቴ ልግባ ምን ልሁን እኮ ነው በቃ። Amma rakkoon jiru kana bar. Ani galatuma uummata Oromoo kana maaluma abbaa kiyyaa yoo godhe ofirraa deebisaadha kana yaaddessaa jiru. Kadhachuun dhiisu, an kadhannaan leenca jettaa, makiinaa diimtaa, TikTok yuunivarsiitiin hundi afaan jiru. Giiftii namni waa meeqa qaxxaamee mana kanatti rakasi. Wallahi wallahi, qaldiin qaldiin አይደለም, kolfina halkan keessan irraa yaa'u. Aboo fayyeeti, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu. Yaa Rabbi, fayyee tana gara laafetti arjaa namaa yaa Rabbi naa milkeessi. Rabbii kiyya hin qabdaa, hin dandeettaati yaa Rabbi. Yaa Rabbi, waan isin yaaddu isitu beeka. Ani hin beeku, ani kun miskiin, miskiin nafar. She is diaspora. Yaa Rabbi naa milkeessi. Aboo TikTok University moo Universal jedhan mana keessa gadhiifte. Aboo nama biyya ofii irratti university ijaareetiin miskiina Oromoo itti barsiisu yaa Rabbi naa godhi. Kunoo darbitee tarte. Darbiteetuma kutte bar. Mana keessa gadhiifteetuma miliqxe sadaqattee. Laa ilaaha. Aboo Rabbi naa milkeessi. Du'aayin ta abbaa duubattu bareedani. Yaa Rabbi, fayyee naa milkeessi. Xiqqishuu bareedduu ta'e tan. የኔ ቆንጆ, Rabbi si haa milkeessu fayyeeti. Rabbi si haa milkeessu. Yaa Rabbi, fayyee milkeessi. Yaa Rabbi, fayyee duniyaan hin mokkorin. Yaa Rabbi, fayyee fayyaan hin mokkorin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waan isin yaaddu fi waan isin hin yaadnellee yaa Rabbi ta'ifati. Rabbi kiyya ati ta'if. Badaa fuqra mooyitu ta'uuree ani gaafa du'aa godhu giiftiin akkatti mana keessa yaa'a. Yaa Rabbi, amma immoo nama leenca naa kennu fidi bakka. Hin qabda, ati immoo haftaamii baay'ee qabda, haftaamiin Oromoo baay'eedha. Life goalii asirraa kana osoo TikTok University kaadhee jiraadhe, fayyeen osoo leenca naa kennite jiraatte. Wallahi. Tokko kaleessa naa bilbile, biyya faranjii kanarra. Naa bilbile. Diyaaspooratu naa bilbile kaleessa eegaan live irraa bahe halkan. Aslii naan jedhe. "I am very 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 live, baay'ee baay'ee si jaaladha" naan jedhe. Wallahi obboleessa kiyya ka akiraa ati nan beektu si beeka. Very very bak I respect you, are full confidence naan jedhe. Ingiliffa inni edanatti haasa'e salaata subiit irratti hagamma yaadadha. Diyaaspoora abeeka namaan hin beekne natti dawwal. "You are full confidence, confidence, confident mo confidence" naan jedhe gizee Idris hin fa'aa ta'anii baane. Kanaaf ati amma itti naqadhee dhufe jedhe. Idris hin qaxaqqaxuuf jala kana ta'aa jira jedhe. Beekaa kaa'umaa ol hin darbine bara. Garuu haasaa isaatti naa ta'e itti naqadhee qophaa'ee dhufe jedhe. Yoo inni si mooyateef. Osuma inni si mooyate jala kana naqadhee ta'aa jiru, mucayyoon dhuftee leenca itti sitti gadhiifte, tapha lama taphattee mo'annaan hin barbaadu jettee baay'ee hinaafuutu jedhe. Confidence, full confidence. Kanaaf naan jedhe, ati gameiin taphatini akkanumatti gizee enjoy gootu nutti tolta jedhe. Bakka nullee kolfaatiin hin dalagana naan jedhe. Commentii karaa keessatti hin naqaqqaberraayi. So maal jechuu barbaaddan? Haa bareedu ijoollee Oromoo ka biyya alaa jirtan, ka biyya keessa jirtan, ka biyya Arabaa jirtan, ka Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Yuuroop kana jirtan. Bakkuma jirtanitti alaamanni keessan haa bareedu. Hafuurri keessan haa urgaa'u. Rabbi isin haa milkeessu. Tokkoo tokkoo ijoollee Oromoo bakka isin jirtutti Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Aboo isin Rabbi milkeesse, isin Rabbi tujjaara godhee ana ashkara keessan haa godhu. No problem. Tokkoo tokkoo ijoollee Oromoo Rabbi millionaire addunyaa kanaa isin godhee ana ashkara ana haa godhu. Homaa rakkoon qabu, isinii ergama. No problem. No problem. Yoo isin hundi millionaire taatanii, haftaamii taatanii, Oromoo keessa an tokkochi rakkadhe bar rakkoo miti. Because guyyaa tokko Ummu Bilaalin biraa waa nyaadha, guyyaa tokko Leencoo biraa waa nyaadha, guyyaa tokko Fayya biraa waa nyaadha, guyyaa tokko isin hunda hunda keessan hunda hunda keessan irra zozzooreetuma sadaqaa xollobadhee jiraadha jechuudha. Because hundi keessan yoo haftaamii taatan jechuudha. An tokkochi yoo rakkataa ta'e homaa rakkoo hin qabu. Tokkoo tokkoo keessan rabbi isin haa milkeessu. Wallahi hin kolfiti laal Sumayyaa. Ta kolfitu tun bar ta yoo beelaa mana isii dhaqe marqa algaa jala keettu. Wushaa wayii qoyin argita. Donya dubartii donyaan koomenti isiitiin beeka. Hin kolfite amma. Mana keessan dhufee waan nyaadhaan dhuguma seetee hin dhufu waan mana kee akkana mana asittuu mana nama tokkoon beeku miskiina. Yoo beelallee ammanuma kiyyatti du'a. Hin kolfin. Dubartiin gariin durriyyee jira warra ta nyaata dhoysite. Aboo rabbi beera gizee keessummaan alaa dhufte jaartii yeroo keessummaan alaa dhufte nyaata dhoysitu rabbi isinitti qabe jala saalfattaa bar jala saalfatta jaartiin gariin baalagee akkasitu jira ta nyaata algaa jala keettu baadiyyatti fa'a. Not good. That is not good. Waan qabdu keessummaa wajji nyaatte bakka. Amaartittiin Sumaalee irraa ergatte eessa dhaqxe amaartittiin ammaa sun? Amaartittii ammaa san gaddiin isii naa ta'e yoo badaa hin deemte. Ehii. Gaddiin amaartittii ammaa sun baay'ee naa ta'e. Waan takka takka gaddii ilaallatuun bareeda. Shamarran Oromoo guyyaa meeqa as seenteetiin irra gatteette. Gizee beerri Oromoo gatii kana seentu giiftar Oromoo jinnii harka kanarra gatta'a waan kennan. Argitanii miti akka maamaa seenteen tiktaak yuunivarsiitiin mana kee tiktaak yuunivarsiitiin mana keessa deeme. Addaan qabdeen nama kenniti bar beerri Amaara. Argitanii garaagarummaa beera Oromootiif beera Amaara argitanii? Amma tota Oromoo ol naqe koofiyya mata namni gattu kun jiru. Mee ol galchee isin agarsiisu? Ol galchee isin agarsiisu? Hin qusattu beerri Amaara arja. Faayyee tiyya rabbi si haa milkeessu. Maa osoo du'aa isii godhaa jiru tarte. Wallaahi faayyee tiyya rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu. Rabbi si haa gaafatiin kennite. Wallaahi as dangixoo isxish. Ba'amaariin. Baay'ee koo ta'e ቆንጆ ተጎዳሽ እኮ የኔ እናት ፋዬ ወላሂ ረቢ si haa milkeessu wallahi I have no word jecha siif hin qabu wallahi lubbuu jecha siif hin qabu wallahi rabbi addunyaa akiraa si haa milkeessu wallahi qaaliitii ani wallahi waan jedhu hin qabu waan jedhu hin qabu rabbi si haa milkeessu wallahi waan kee rabbi haa dubbatu wallahi dhaziin fayyadi addunyaa akiraatti milkaa'i wallahi fooloo naa godhaa jetta fooloo maal sii godhan nuti leenca fi tiktaak yuunivarsiitii makiinaa diimtuu lakkaayyuu fannee fooloo maal sii kadhannaa inni ka maqaa nasraatiin banatte sun nasraa miti hin sobini deem wallahi fayyeeti ya rabbi si haa milkeessu addunyaa akiraa rabbi si haa milkeessu hafuurri kee samiif dachitti haa urgaa'u abboo wanni ati harkaan qabatte haa barakatu wallahi rabbiin duniyaa akka biyyee lafaa kana sitti haa kennu duniyaa akka bishaan lagaa akka biyyee lafaa kana sitti haa kennu abboo qabeenyi kee lafa haa guutu qabeenyi kee sirraa hafee rakkataa Oromoo hunda haa tajaajilu wallaahi abba haadha qabeenyaa addunyaa kanaa ta'i wallaahi rabbi addunyaa akiratti si mokkorin wallaahi akirri kee haa milkaa'u wallaahi rabbi fayyaan si mokkorin qabeenyaan si mokkorin ilmaan si mokkorin ilmoon si mokkorin zarii zartaan ta'e abba torbatti rakkati wallaahi fayyeetii rabbi si haa milkeessu. Laa ilaaha illallah leencaa tiktaak yuunivarsiitii min qarra ዛሬ ዛሬ ምን ቀረ? የቀረ ነገር አለ? Amma isin warra asirra teettan tun koofiyaa gadi tuttuuxan leencoo maa teetta? Dubartiin akka itti tiktaak yuunivarsiitii fi leenca mana keessa ariituun argitu miira keessa gali. Haftaamin as gubbaa jirtu abbaay leencoo minaamin warra taa'aa jirtan. Koofiyaa fi saree gad tuttuqa. Koofiyaa fi saree guutaa yallaa. Qalluu ajaa'ibaa taate yaa booyyaa tokko. Ammina ijoolleen waan xixiqqoo kennaa hin dabbara bakka amma leenci kennaa guutaa live goolii guutaa hin bashannana. Yalla live goolii guutaa hin bashannana amma bashannanuu barbaanna. Halkan kenna bareechaa warra asirra jirtan leencoo Oromoo koo minaamin birraa salaalee warri as jala jirtan hundi keessan 101 99 gaa tuttuqa koofiyaa waan xixiqqoo tan live goolii irraa guutaa deemnee bashannana kalaas. Wallahi saree meeqa koofiyaa meeqa qofaaf koofiyaa koofiyaa kana baay'ate qo'a. በዛ እኮ hin hir'isa qo'a. በጣም በዛ. Koofiyaan sanii miti. Koofiyaa Minilik daalatti. Aywa. Koofiyaa taani taani. Daawud dawa koofiyaa daalatti daalatti. Leencoo kiyya silaa koofiyaa shan ta'e bar. Koofiyaa koofiyaa ina gubbaa kana jira leencoo. Koofiyaa. Koofiyaa yookiin saree ina gubbaa kanarra. Gubbaa kanarra waan gubbaa kanarra jiru. Sila amma 500 tun koofiyaa 5 taati. Koofiyaa 5 gubbaa kanarra ina. Koofiyaa. Koofiyaa kennaa leencootti agarsiisa warri koofiyaa kennu beektan koofiyaa koofiyaa areeda qabdu. Koofiyaa daalatti. Leencootti agarsiisa leencoo foorona. Eeywa argite argite saree hin dallafti. Eeywa artist Ibrahim Abbaay eeywa argitan argitan kunoo amma argitan. Daawud ya habiibi Rabbi sinaa milkeessu Daawud Leencoo Abbaay Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu Aboo hiree hamileen teessan haa guutamtu qabeenyi keessan haa guutamu qixxee qabu kaan. Koo mangisti ilma taaddee biru Rabbi sinaa milkeessu Rabbi sinaa milkeessu eeywa amma argitan. Abbaay kiyya ijoollee tooppirra jiran follow naa godhaa hunda isaanii ishii namni 600 jirtan kun. Ishii family kiyya kana yoo follow godhattan hin kuftan kuftanii hin kuftan. Leencoo follow godhaa, Birraa follow godhaa, Abbaay follow godhaa, Daawud follow godhaa, Oromoo koo follow godhaa, Artisti Ibraahim Muhammad